Inni tokko xiqqishoo bal'inaan kan ittiin bu'iniiti jira. Duluukii tanarraa aduun seenuudhaa kan ji'uutu jechi tokko jira. Inni suni jechi suni jecha firqaan qur'aaniyalleen katanii khawaarijarraa takkaa gartanii amala shii'aa jenneeti firqawwan kanarraa karaa lama amala halchiti isiin sun waan ta'eef isiin sun qabduu waan kana tafassartee jaa jiran. Inni kun akka gartanii seeninsan tahi akka gartanii jallatiinsa aduudhaa tahe gaariidha. Salaata hogguu san isaan amma Magriibuma bicha fuudhuu deemtii huban. Magriibuma ishaa'ii. Aayya. Subii kanas ufumarraa itti dhiifte isa asrillee ofirraa itti dhiifte. Salaanni saduma jette. Aayya. Waan akkasiitu jira jechuudha. Inni sun sirrii akka hin ta'in ifaa bilisaan bayaana rasuulatiin hadiisawwan sassahiha taateen ta'yiina awqaata salawaataa keessatti bal'inaan fayajibu hamlu mujmali haazihil aayati alaa maa bayyanatu sunnatu falaa nuxiilu bizikri zaalika wanni jedhuuf tanaaf. Lamatti liduluukii tana taraa takka ma'anaa indaatiin godhe, taraa takka hoo ma'anaa ba'daatiin godhe, takka taraa takka hoo ta'liiliyyaadhaan godhe aduun jallatuudhaaf jechan godhe je bifa kana allaamu littaqiidi bayaanu bayaan ilwaqti bimaanaa ba'da oo inda oo ta'liiliyyaa jennee sadeen san irraa gallee jirra. Amma kara biraa seenuu deemna. ومن الليل ومن الليل ومن الليل jechuudha halkan irraa ziyaa'ee فتهجد Deemaa bareen. Ittuma dhiisimee ji'iin. Ijoolleellee waa nama hayyamtiiree tommaan mutasara nawaawii tunis. Hadiisa qabattee ibsattee ifaadhaan deemti malee nama makiinaa gartanii ifaan qabneen dukkana keessa deemuu mii bar jarri. Bifa kana waan ta'eef akkatti ilaalla. Yee. Garii halkanirraayis takkaa'u garii halkanii keessatti fatahajjad tahajjuda salaati bihii qur'aanan tahajjuda salaati yaa'ee. Naafilatan laka. Gaariidha. Duuba naafilatan laka siif sunnaa haala taaten jenna. Siif sunnaa haala taaten, siif sunnaa haala taaten yaa'i. Siif sunnaa haala taaten jenna. Hogguu kana tahajjudni rasuulaan garte ajajni kuni saarifa argate sunnaadha jechu kennaa mire naafilatan kanaa saarifa ta'eef akkana kenna. Min haysu huwa laa biqaydi idaafati ila alfajrii dhaa miti. Gaariidha akkasani leeyliin kun. Oolil ba'di almafhuumi jechu min wal baa'u jechuudha gabi ma'anaa fi itaajat fi zaalika alba'di gaariidha jennaa takkaa'u garirraa jenna garii halkanirraa takkaa'u garii halkanii keessatti fatahajjad ati tahajjuda salaatii haaya tahajjaditti fuuldura rarraafne bihii qur'aanan salaatii tahajjuda jechuun kun ma'kuuzu min alhujuudi jedhan hirriiba lakkisuudha haaya min baabil addaadi jedha nama rafeeni tahajjuda ni jenna nama gartee qaaxiraanii tahajjuda ni jenna nama hirriiba lakkiseeni hoo tahajjuda ni jenna dubbiin jabaan maali aslii keessatti azariin akka jedhutti haaya hirriiba hirriibni kun ka halkan keessatti ta'e tafa'ulaatu isarraa jaarame fakkiidhaaf akka irraa fagaataniif hirriiba sanirraa yeroo takka ka'u qaban kan jiru akkuma ta'assamaa fi taharrajaa jennee baaba badii wahii keessatti kan hadiisan haasofnu san taha haaya namichi mutahajjideen kun haaya hirriiba irraa fagaate jechuudha haaya bifa saniini seennee baanaa sunnaadha jechuudha murteessinaa haaya naafilatanii kana saarifatee jenna. Warri garii hoo naafilatan axiyyaa haala sii taaten takkaa'u ziyaadaa haala sii taaten fardii shanan irratti nabi Muhammad irratti ni wajjabdi ummata irratti hoo hin wajjabdu sunnaadha hadiisni jedhu maal jechuu isaati hogguu jedhan gaafa duraa sani haa yaa ayyuhal muzammiluu mire qumillee illaa qaliilaa jee waa nabi Muhammadii bichaa osoo hin tahin akkuma hadiisa sahiha lamaan keessatti seentuu kana gaariidha namayyuu manatti waajiba taate jechuudha. Waajibinnaan hanqam turte jetti ijoolleen? Baatii 12 jedhani. Baatiin 12 maali? Amata. Hanguma amata turte malee achi booda ni nassakee mire. Haaya, bifa akkanaatiin taariknilleen ifaa bilisummaa dhufee mire. Nabi Muhammad bicha irratti wajjabdi, ummata irratti wajjabdu jennee bifa kana oofuun sirrii akkan tahin haaya murteessaa jirre jechuudha. Duma gaafa duraa sanillee naan falatanii fi saarifatee ja'a jirraa mire. Haaya, Nabi Muhammadiin naafilaa guutatu ummataaf naafilumaa mire. Akkasani bifa saniin walii galchinee jirre jechuudha. As dhufe amma haa. Asaa. Haaya. Fal'amru lahu amru liummatihi. Waaqimii san baana. فهو شرع عام منتهى، ومن ذلك الترغيب في صلاة الليل، فإنه يعم جميع الأمة، والتصريح بكون نافلة يدل على عدم الوجوب، فالتهجد من الليل مندوب إليه مشروع، ومشروع لكل مكلف. ثم وعده سبحانه ولا إقامة الفرائض والنوافل، فقال fardawwanii fi fardii kalee keessa oolle, sunnaa amma keessa jirra, tahajjuda irra jirra. Haaya, waan akkas taateef jecha maal badhaasa maal argatta, Muhammadu ati? Asaa duuba ni kajeelama duuba si kennuun ni kajeelama duuba Rabbiin kee si kennuun numa kajeelama, bakka faarfamaa ta'e si kennuun numa kajeelama. Yaa'ee dhiiroo, yaba asaa kana maaliif akkas gootan yoo jedhan, maanuma muraaduma goone, asaan kaaliqaatun muhaqqaqa waan taateef jecha, من الكريم irraa ixaamu waajibul wuquu'i waan taateef jecha akkana goone. Inni tokko isa kana, isa lamaaniti. Gaariidha, asaani kajeelama takka haqiiqa yabaasa kam si dhaabun rabbuka Rabbiin kee maqaama mahmuudan bakka faarfamaa ta'e keessatti si dhaabun yaa'i takkaa'uu mizaayiluma irratti haa dhiisu. Asaani kajeelama ayyabaasaka si kaasun yaa'i rabbuka Rabbiin kee si kaasuun maqaama mahmuudan bakka faarfamaa ta'e saniin keessatti yaa'i. Bakki faarfamaa ta'e kun kami hogguu jettu, asuma mulahii fi mansuuraata hogguu seentu, asuma ijoollee muktasara Nawaawii maal jetti? Bakka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata sani rakkoo cinqii guddaa isaan qabate sanirraa hara baafachiisuudhaaf jecha Rasuula alayhi salaatu wassalaam, haaya, magantaan oduma deemtu harkifattee harkifattee harkifatteeti achi deebite. Waba'asuu maqaama mahmuudan alladii wa'attaa jennaa hogguu ammasii wanniidha. Wal gala, hadiisa fi kanaa wal dhufa, bifa kanatti akkatti ilaalta jechuudha duuba. Bifa kanatti akkatti ilaalta. Bifa kanaan ilaalta. Kama gartee kadhannuuf sanii mire. Isuma sanii wanta isaa murteeffamee wa'ada isaa galame maalifi kadhataniif ree? Karaa teenya way argamtiifi maal jetta? Wajabat aleehi shafaa'atii jechuu saniifi ifumaa sanii waan san milkaa'uuf keetifi malee akka Nabi Muhammadii argamtuufi miti bar, duraa murteeffameef waan ta'eef. Aay, akkasi. Gaariidha, akkasanitti seente jechuudha. Wabiyadii liwaa'u alhamdulillah jee laa fakra ja'a akkasani duuba. Aayya, waan takkaatu mujaahid keenya kanarraa wanni dogoggora takka argamedha. Aayya, wanni argame أن الله سبحانه وتعالى yujlisu Muhammada ma'ahu ala kursiyyi jedhe. Ni garta waan inni jedhu. Hakaa Ibnu Jariirin jechuun an firqatin minhum mujaahid. Mujaahid qabaa jira. Haaya, waqad warada zaalika fi hadiis. Haaya, وحكى النقاش عن أبي داود السيساني أنه قال: من أنكر هذا الحديث فهو عندنا متهم. ما زال أهل العلم يحدثون بهذا الحديث. أبو نور أس أبا أستمون أست أبا داود. قال ابن عبد البر: المجاهد وإن كان أحد الأئمة بالتأويل فإن له قولين مجهورين عنه عند أهل العلم، أحدها هذا، isa kana inni tokko. Saaniin amma wujuuhu yawma idhin naadiratun ilaa rabbihaa naadiraa bakka jiru sanitti, haaya, naadiraan suni laaluu dhiiseti tantaziru sawaaba jee, waleessa minan nazari kan jiru. Bakki lamaan kun sirrii miti, sirrii miti. Haaya. بأن الأحاديث السيئات الواردة في تعيين هذا المقام المحمود متواتر، فالمصير إليها متعين، وليس في الآيات عموم في اللفظ حتى يقال على الاعتبار بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. هم جانتي ها يوم نقول هو مطلق في كل ما يجلب الحمد أنه عام في كل ما هو كذلك، ولكنه يعبر عن العام بلفظ مطلق كما ذكره في ذب بقرة. ولهذا قال هنا: وقيل المراد الشفاء نوع واحد مما تناوله، يعني لفظ المقام. والفرق بين العموم البدل والعموم الشمول معروف ولا نطيل بذكره. Alaala akki goonu inni suni Rabbi waytaa awre ifii wajjin Nabi Muhammad akkamitti hiisisaa awre min riwaayati Leys ibn Abi Suleymin wa gayrihi min addu'afaa'itu shira xaxee jechuudha duuba. Warreen amantaa kana keessa nama zoorsuu fi akka malee akka namni ta'u barbaadutu jiraa mire. Hosnoo qoxu warri faan warri juus nama hin jiru si jechisiisee ati akkasitti irra keessee inuma yaaddu. Ni kafartaa bara. Ummata akkanaati ta'e jechuudha tana ummata ifirraa eenyu rakkoo guddaadha jedhaa jirani. Nama biraatu mujaahidii irratti waxxaree jenneeti amantaadhaa miti jennee darbina bifa kanaa. Waqul jiyaa'ee. Kana kaaftee yoo isaaniti inni kunis wahaabii jedhaniin. Wahaabiin akkana jetti je'ee kaafnan achi oofi je'eeni ba. Achi oofi. Oofi achi. Baalage. Haaya orma keenya kamtu irratti sabachiise akkatti lolaa jiran. Waqul jiyaa'ee rabbiin. Yaa rabbii koo duuba. Ati na naqi yaa'ee. Mudakhala sidqin. Naqiinsa gaarii taate na naqi yaa'ii gaarii ta'e na naqi. Waakhrijnii. Eessa baana yaa'ii? Madiina baana. Madiinaadha baana, madiinaadha baana yaa'ii. Haaya. Waakhrijnii. Waakhrijni ati na baasi duuba. Eessa baana, eessa baana yaa'ii? Makka. Makkarraa ati na baasi duuba. Hayyee baasinsaa jechuudha gaariidha. Gaarii ta'e jechuun dhugaa ta'e jechuun gaarii ta'e goota yaa'ee. Akkas goota masdara miimii goota. Akkas goota. Ayya mudkalaa fi mukraja ta'e. Hedduu. قال في الله ورحمه وعافي وعفو عنه وكرم نزله والسم ودخله جنة جت الليل آي ورد مدخلات إنما جرا جرا akkasitti jechuun mazzaramiimuma goona gaari gara sidqitti hirkisuun mubaalagaaf goona akka haatimul juudii jedhan san goona. Aayaadha. Walaa yuraa fi maa yukrahu san. Idaafatu ila sidqi madun lahuma wa kullu shay'in adaftahu ila sidqi fahuwa madun ta'a. Gaariidha dubbiin kana yaa'i. Rabbi yaa Rabbii kiyya adkhinnii na naqi duuba mudkhala sidqiin naqiinsa jechuun gaarii taate na naqi jechuun ka dhugaa jechuun. Qadama sidqiin jennee ammaan dura numa dabarsine. Waa akhrijnee duubaati na baasi makkarraa duraa sun madiina goona. Mukhraja sidqin bahinsa jechuudha. Hayyee gaarii taate dhugaa taate jechuun isa kana yaa'ee. Makkarraa baana haala gaaritti na baafteeti. Madiinaa haala gaaritti na nayxee na qubsiifta duuba. Rabbii kiyya yaa'ee. Si kadhatan malee dubbiin hin taatu edaani waj'alnii duubati naa godhee. Biraa naa godhe duuba. Sulxaanan nasiiran jechuudha jeyyaay. Mootummaa jechuudha duuba. Gargaaramaa ta'e, gargaaramaa ta'e yaayi. Mootummaa gargaaramaa ta'e yaayi. Mootummaa gargaaramaa ta'e yaayi. Akkasa nasruma tanaatu ma'anaa i'aanataa jedhani. Takkaa'uu mootummaa tumsamaa ta'e duuba kan hojjaa zaahira qabu duuba isiin sunniin nama qaharuu ka danda'u duuba Rabbii kiyya dubbiin kakkanaati yaa'ee. Haya. Mee laqad arsalnaa rusulanaa bilbayyinaati wa anzalnaa ma'ahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisxi وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسوله بالغيب جه. إن الله لا ينزع بالسلطان ما لا ينزع بالقرآن. سلطان كان وان قرآنا hin dhoorgine sulxaanan dhoorga jedhanii bara. Haaya haaya. Waan Qur'aana kanaan hin dhoorgine sulxaanaan dhoorgan jedhan bar Rabbiin. Hin garree ka Nabi Muhammadii kana wanni godhe gurbaan kun kama ajaa'ibaati. Gaafa kaawwannumatti baheetu asuma hogguu meesaka haaya asiin akkasitti waraana kana moggaa garee asiin achi garagalu Rabbi afaanuma fide kaan gurbaa sana. Dura waraanummaa beekaa mire qilleensa irratti orma san dura qabee kan qolomata. Ni iyya duuba. Haaya amma ta'e dhumatte je'een. Na harka seennan gaa. Ta rabbi suuta ta rabbi suutatti dhufaa mire. Haaya anuu magaa dubbiin dhumate jee duuba. Mee gartaa hogguu duraa waan san dabarsaa ture. Dhaabuu didee garte. Achi booda wanni dubbiin takka dhaagamteedha. Gartuure. Waqul waqul duuba jiyaa'ee kunuu kana fide jechuuf hin jira rasuulli kadhatu maalayya. Waqul jee duuba jaalaqoom. Hayni duuba sabate dhufe jechuun hayni dhufe jechuun hayni sabate duuba eenyu baana akka kana islaaminaa baana. Hayyee Qur'aana baana, jihaada baana, wama haqa ta'e cufaa'u baana duuba, hanni dhufee hanni sabate duuba, wazaqa albaaxilu, wazahaqa duuba deeme yaaye, kufrummaan deeme, kufrummaan deeme yaaye, shirkiin deeme yaaye, hayyee waayyuu deema wannummaan baaxila ta'e cuftinuu duuba. Sheeyxaana fi waayyuu deeman yaa'ee. Gaariidha. Deeme, bade, halaakame, dhabame jedha duuba. Akkasan egaa innal baaxila. Bar baaxilli duuba kufrummaa ta'innaa kan ta'innaa isma jinsiinuma qaba ta'innee gallakkisaa jirra. Kana ni ta'e duuba. Inni sun deemaadha ta'e duuba. Deemaadha ta'e dhabamaadha ta'e yaa'i shaniin isaan sabatu duuba yaa'i. Akkuma hoomachaati jenneeti haasoyne. Akkasii jechuudha duuba jee yaa'i. Akkasani duuba akkumaatu sabata malee inni dhabamaadha yaa'i. Nuti ni buufna. Min alqur'aani qara'amarraa ni buufna duuba. Waan inni duuba. Waan inni jechuudha dawaa ta'e buufna yaa'ee. Waan inni dawaa ta'e buufna yaa'ee. Nunazzilu je'eetuma seenee mire. Ayi akkatti seene qaraatiin tawaaturri tun. Ayi nunzilu faa jechuu jira jee Abu Amri faan. Aaya takfiifa moo tashdiida kan jennu kana wal morkisiisaa jira. Aaya duuba yaa qur'aana irraa ni buufna yaa'i dhiiroominii tana ibtidaa gaayatti goona takkaa'uu bayaana jinsiiti goona uddimata lal mubayyani ogguusa mubayyanii dura durfamte. Mubayyaniin kami maa huwa shifaa'unii kana. Hogguu duuba baana jinsii jetti akkas goota yaa'i. Warra tabiidaa anumarraa dhiibta duuba yaa'i. Isiin tun hin ta'u yaa'i. Lamaan san yoo taate malee gonkumaa hin fudhannu nuti warri amantaa. Haa. Aayye qur'aanarraa ni buufna qur'aanarraa ni buufna isiisantu irra gaarii ibtidaa gaayaa sani nuti qur'aanarraa ni buufna ma huwa shifaa'u waan inni dawaa ta'e buufna warahmatun waan inni rahmata ta'e buufna duuba waan inni rahmata ta'e buufna yaa'ee meen hin seena dawaa ta'uun kun maaliif dawaa ta'a yoo jenne Aaya dhukkuboota onnowwan keessatti argamuufi kan shakkiidhaa, kan wallaalaa, kan kufrummaa, kan munaafiqummaa, kan furqummaa waan adda addaa garte. Kana dilee godhe yoo Rabbi si qajeelchuu barbaade. Gama kaanii jechuu dhukkubuma zaahiraa kanaafuu hogguu ruqaa fi ta'awuza godhaniif hin baana. Haaya maanaa lachuufuu ta'a. Haaya akka kana. Kara inni deemu kanallee hin deeman. Min baabi umuumil majaazi illee hin seenu. Min baabi haamilil mushtaraki alaa ma'anayee illee hin seenu. Hin seenu. Ifumaa bilisatti seenaa jira. Quuban qabu natti fakkaata. Haaya na kiraame. Ni nawwanee mimmas. Haaya akka sanitti ifumaa bilisa seenee fudhata. Aayya jabaatan malee dubbiin hin ta'u duuba. Ammas duuba rammatu waan inni rammata ta'e duuba waan inni rammata ta'e waan inni rammata ta'e yaa eenyuuf. Mu'mintootaaf ka rahmata ta'e yaa shifaa fi rahmanni mu'mintootaaf. Kan mu'mintoota hin ta'in yoo. Gaafa kaan aboon irraa dhiisi tanaami bara. Hogguu nama fayyaa dhabe faatti qaraan dhageesse. Hogguu namuma gartee qalbiin isaa fayyaa hin qabne kanattu jechuu kaafiruma kanattu gorsitee rabbiin keessa gabbuuse garte. Gaafa kaan Abii Sa'iid al-Khudrii qara'ee 30 fudhate kaafiruma qara'ee mire. Haaya akkasani. Aayyee ammallee waan rahmata ta'e mu'mintoota biyaa'ee. Ilmii hedduu as keessaa baafataa hin jirru nuti. Ilmii samaawiyyaa wa ilmii laaftuu yaa'i. Wama takka ka keessaa dhabnu hin qabnu. Qaceelloon keenya addunyaa akhira achi keessa jira. Hayyee hogguu qaraani harfii takka takkatti yaa'i. Ayataa hogguu taates jechuudha qallotii gurguddaa mindaan san tayaa'i. Gadi laala bareechani. Liyadabbaru ati waliyadzakkar ulul albaabi mire. Haaya dubbiin kana. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمن جتشم مال ورا بيتتون أخي كلمة كم نما وان كان بيني كان جاني بل أكلمة قويا كلمة حفظي ديم حفظي فائدة قبضي جيم. ثم لما ذكر سبحانه ما في القرآن من المنفعة لعباد المؤمنين ذكر ما فيه لمن عداهم من المضرة عليهم فقال Warahmatu waan rahmata ta'e duuba mu'mintoota biyaa'ee mu'mintootatu itti fayyadama jechuufi isaan qayyade je'e yaa'ee numa qayyadde numa khassaste harfeen jirre an gartee amma jaarama jirura kun fi zarfiin egaa walaa yaziidu zaalimiina walaa yaziidu zaalimiina zaalimtootaaf duuba allaha waan ida'u duuba. Hayyee aha quraana kana baana. Hayyee quraantichi kun duuba zaalimtoota waan ida'u duuba. Hongoo malee waan ida'u khasaaraa malee hongoo malee waan ida'u biyaa'ee. Quraana kana garii quraana baana ma guutuu quraana baana. Gariin quraanalleen guutuun quraanalleen jechuudha. Zaalimtoota kaafirtoota kanaaf bakka silaa namni dhugoomsu bakka namni silaa yaqiina argamsiisu shakki naqani bakka silaan dhugoomse namni dhugoomsu kijiba naqani bakka namni silaan hin shakkine jechuudha shakkii naqani bakka namni silaan xuma alaa bizikrilaa tatma'innul quluubu taatu gartee isaan akkana tahani zaalimtootaaf waan ida'u yaa'ee khasaaraa malee waan ida'u yaa'ee zaadatum riisan ilaa risim ja'a akkasani dubbiin wa iza an'amnaa Haaya maaliif yoo ni fiqa jettu taate haaya mana isaatiin akkaama isaati sun beekan waan ta'eef wantummaa innummaan hogguu dubbatu isaan dallansiisa. Akkumatti isaan hudha. Akkumatti inumaa'u haaya jarri maal jedha kan jedhu. Fazaadat muriisan ilaa riisiin jee toobaa keessatti lakkoofsa 125. Haayee. Akkasani summa nabba subhaanahu ala qubi ba'd ma jubila alayhi al-insanu min at-tabaa'i al-madhmuuma faqaala. Mee maaltu jira wayza an'amnaa nuti hogguu qananiifne duuba ilma namarratti hogguu qaraniifne jinsuma ilma namaa baanaay ilma namaa kan jedhamu kana jinsuma ilma namaa kanarratti hogguu qananiifne yaa'ee maaliin qananiise binni ami goona qananawwan hogguu qananiise jechuudha qananawwan tun maal raggaasifti shukrii namarratti dirqama gooti mee qananawwan tun maal faadha yoo addunyaa sitti bal'ise hoo Yoo fayyaa sii kenne hoo? Haaya hedduudhaa mire. Hayyee akkasani maaltu jira jeeyyaay a'rada. Garagala duuba jennaani. Hayyee an zikri narraa garagala jennaani. Haaya wa shukri narraa garagala. Wa du'aa'inaa jechuun yaammatuufi nu gartee kadhatarraas garagala yaa'ee. Akkasani qaallichi duuba ka ajaa'ibaati yaa'ee. Inumaa mogga deema duuba guyyaa itti dalaguu jedhamtu tana yaa'i. Haayyee hiratu dubbisuu malee duuba haayyee dubbiin takkanaatu argama yaa'ee. Akkasii dubbiin kakkanaatu argama yaa'ee akeekkadhu dubbii. Dubbii akeekkadhu gaa gaafa silaani. Rabbi silaa maleekotummattuu namaan dhaaddatuu mire abaluu abaluu faa jedhani. Wana'aa. Na'aan kun jechuun asmal usmaaniidha ta'e malee yaa'i. Mee hadiisa keessatti gama kaanitti mee akkami barreeffama jedhanii jiran. Inni beeytaanii akkatti barreeffama. Haay akka atitti barreeffama isaa qonna. Akka sani barreeffama. Haayee. Duba ammaan tana gaariidha jeeyyaay wana'aa. Wana'aa ni fagaata duuba. Bijaanibii jechuudha. Moggaa isaati ni fagaata. Bijaanibii jechuun moggaa isaati ni fagaata. Xa'aa Allah irraa jennaan yaa'ee. Ni fagaata ni fagaata ni fagaata moggaa isaati ni fagaata. Dhiiroo laaziman godha moo muta'addin godha? Silaafuu a'radaa sanii fi wana'aan kuni a'raduma san akkada jenna. Namni gara gale kuni fagaate moo hin fagaanne? Fagaate. Moggaa isaati ni fagaata yaa'i. Takkaa'uu ni fageessa duuba moggaa isaati fageessa duuba. Akkasanii duuba jechuudha jeeyyaa'ee. وإذا مسه الشر. Akkasanii duuba dubbiin kakkanaati yaa'ee. Urdii jaaniba isaa kana jechuun moggaa jaaniba isaa kana. Mara duuba jeeyyaa'ee dugda isallee garagalcha duuba yaa'ee. Kadhaa duuba hogguu jedhanii akkuma moggaa deema duuba. Waan kanaa ta'een hin jirtu duuba rabbuma aggaa itti dabarse gaa'ee. Kun akkatti jala bu'aa barra wanneen kun. Kanamni waan takka quban qabne inni asii wanni isa nyaattu isa nyaatti bara. Hoggasuma isa qaba fincaanis. Gara ijoolluma kanarraa tuunis gurguddaan akka isaaniitu jira. Garii tatatteessu jira bari gateessuu fardeessitootuma jala buutu. Garii hoo halkan fa'aa wal qabdi ni haasoyti fa'aadha ni fifiidi fa'aadha wama ajaa'ibaatu. وإذا مسه الشر. وإذا مسه الشر. طباعي مذمومة جرياي وإذا مسه الشر شر نقو إسا tuqe yaa'ee. قال. Sila naa'a osoo jedhanii ma'anaa jallatu jetti si ijoolleen kana ta'a jedhan. Hadiisa san keessatti hin garre jedhe. Hayyee وإذا مسه الشر hamtuun hogguuni fi isa tuqe yaa insaanticha isaanii fayyadhaba ta'inna faqrii ta'inna hayyee ibtilaa adda addaa ta'inna duuba yaa'ee kaanaan kanani ta'e yaa'ee. يئوسا. يئوسا jechuudha kan garaa murataadha jechuudha gataha yaa'ee. Rahmata Allah irraa kan garaa murataadha ta'a yaa'ee. Meemaa jee suuraa Fussila keessatti lakkoofsa 51 irratti وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض jee. Saahiba kadhaa jechuudha hedduuti yaa'i. Hanga darbe darbeeti duuba baranaa hin roobu jennaani hin kaatu fakkaatti yaa'ee. Takka roobni hin dhaabbatu fakkaata yaa'ee. Baruma biroo. Karajallaa habeellaa isaan keessatti danqareen jeeba. نظائر آتوتا تناجر فإن ذلك شأن بعض آخر منهم غير البعض المذكور في هذه الآية. أبو سنجل لكمت ولا بد أن يقال لا منافاة بين الآيات وقد يكون مع شدة يأسه وكثرة قنوته كثير الدعاء بلسانه. وركنا يا ونقليني هقو درا دعاء تنا تفر سامر أچموتا كرا مرتبنا أكتي مانسين. قل. ها غري غري نقول جابر إني سر إدي قل. قل. قل يا محمد دوبا. كل. Takkaa'uu arraba jechuu arraban du'aa heddummeessuudha baana jefirra. قل يا محمد duuba كل. كل. Tamiina yoo adda mufradaa ka jennu san yaa'iin. Hayyee كل duuba jechuudha jee yaa'ee. كل naasuma goota duuba cuftii namaatu yaa'ee. يعمل. Ni dalaga duuba. على شاكلته. على شاكلته jennaani yaa'i. Xabii'aa isa irratti dalaga duuba. Takkaahuu xariiqaa isa irratti dalaga yaayi. Takkaahuu naahiyaa isa irratti dalaga duuba. Hayyee dubbiin takkanaati yaayi. Namuu tama ifii oofaami yoo firqaa ta'e wama firqummaa isaa oofaam. Wama furqummaa isaa furqaa jedhaniin. Akkasani dubbiin yaa'ee masdartichi furqaadha. فربكم Akkasani namuu wama ifii san oofa. Hin garreere. Hasiikatti gaa gamaa gamanaa gartee iyyu hoo. Wama ifii sani. Xariiqattuma sanii fi xabi'aa jennu kana. Xabaa'ii namni jiru takkaata. Sanii bar. Maal jechuudha dhiiroo? Haala faa godha namni keenya kun haala mi bar waan irratti uumamanii isiin. Farabbukum فربكم Rabbiin keessan duuba أعلم alamu ni beeka duuba بمن هو biman huwa nama inni duuba أهدى irra qaceelaa ta'e nima beeka nama inni irra qaceelaa ta'e beeka yaa'i ni beeka nama inni irra qaceelaa ta'e beeka yaa'i. Nama inni irra qaceelaa ta'e beeka yaa'i. Nama inni irra jallaa ta'e beeka yaa'i. Nama duuba qaceelaa ta'e beeka nama jallaa ta'e beeka. Garee afurti akkatti addaan baasine adillaa biraa jira. Haa. سبيلا Hayyee nama duuba irraa qaceelaa ta'e beeka sabiilan gama karaati yaa'i. Karra jallaa ta'e illee ni beeka, ka jallaa ta'e illee ni beeka, ka qajeelaa ta'e illee numa beeka, garee cufa bareechetuma beeka yaa'ee. ويسألونك يسألونك محمد سقافة دوبا عن الروح روح الراس قافة روح الراس قافة ياي روح الراس قافة روح الراس قافة ياي ها يا روح الراس قافة Ruuhi irraa si gaafatani haaya gaariidha duuba haaya duuba ruuhi irraa si gaafatan jechuudha. Ruuhii kana hedduudha bal'inaan haasofna. Haqiiqatan ruuh. Ruuhiin kun jechuudha ruuhan min amrinaa nahdii biman nashaa min ibaadinaa jedha. Ruuhiin tokko hamammas jibriilii ta'e tokko jiraasa. Amin ruuhinaa kajuu tokko. Ruuhul qudusi kajuu tokko bakka biraatti jira. Aaya ruuhii ma'anaa jibriil san osoo hin ta'in ruuhii jechuudha gaa ma'anaa qur'aanaa san osoo hin ta'in Ruuhiidha yoo isiin nama keessa jiraatte namni jiraatoo yoo isiin nama keessaa baate hoo namni du'aa ta'e ka isiidhan jiraatani haaya qur'aana fi haaya jibriilii saniitu hayaata waa akkaataa ruuhin itti jiraattu ruuhin itti jiraatan kanaan alatti barra amantaa tanaa fi haaya waan jibriil isaan dhufu jibriilitti haajamna jedhanii takka dhageesseete. Haaya saniifi malee dubbiin takkanaati isuma tanan seena qul irruuhu qul yaa muhammadoo duuba arruuhu ruuhin jechuudha ruuhin yaa'ee tama ittiin jiraatan tana bu'oo dhagaayi isiin tuni mawjuudaadha jeeyyaay haaya waan mawjuuda ta'e tokko jennee haasofne wanni suuraa haaya tabaarakaa gadii sanitti biyadil mulkuu sana haayyee bareechee itti bu'e haayyee min amrii rabbii amrii rabbii kootirraayi amrii rabbii kootirraayi jeeyyaay Aalama min aalamil amri jedhani aalama amri irraa jechuudha. Laa min aalamil khalqiidhaa miti. Aalamal amrii jedhan kana. Aalamal amrii jechuun kun al amru washanuu ka jettu sanii fi ka kun fayakun jedhan tokko. Takkaa dhageessee dubbiin aalamal amri irraa aalamal khalqii osoo hin ta'in min amri rabbii amruma rabbii kootirraayi haaluma rabbii kootirraayi jechuun maalitti hin beeka duuba. Waan korfoo takka jette jechu warri gaagmaan tana firqaan gartee ashaa'iraa je'an suni yaa'i jamiyyaan suni duuba ka gaafa duraa biyya kana turan yaa'i kun lugaa qaraasifti kun fiqii qaraasifti duuba biyya tana isaantu qabatee ture fakkaatti gaafa duraa. Haaya qaanqeen amantichaa kan toohidichaa gadii kanallee ni qabsiifamte karaa fadisiin. Haayyee haayyee kara matee. Sheekh Si'id Arsiiti isa. Akkasii sasan illee ni qabsiifamte asii abbaa rogeessa yaa'i. Olii tanalleen olii seente gara gartee Sheekh Ali Sheekh Muhammad Alii kana gaa. Alii Walloo kana gartee. Abbaa isaatii fi namoota hedduutu jira kan irratti kareechuma rabbare gaa'e. Hedduu marsitee gamaa gamanaan seente fakkaatte duuba. Akkasii dubbiin kana fakkaata yaa'e. Wamaa uutiitum. Wamaa uutiitum. Akkasani duuba. Ayyee. Duuba ammaan tana min amri rabbi amri rabbii kootirraa yaa'i. Isii sanirraa duuba. Rabbumaatu isii beeka. Maalitti isii beeyna yaa'i. Gaafa duraa waan kurfoo takka nuun jedhaniiru. Ayi akkati kara sammuu kan ol deemti jeeti sanuusii gartee ati. Jooharaa fatul muriidoo ani wayin beekaa jee'oo. Ayi gaafa duraan bar gabrummaa yoo gabrooman malee amantummaa nuun namaan galtu takka argeesseeti. Rakkoo jirtu san yoo hubatte Amantichi maal bakka tana gartee quuqaa inni irraa buqqaase kana sii galaa dubbiin akkasitti sii galti yaa'ee akkasan haa. Wamaa uutiitum. Wamaa uutiitum jechuudha jeeyyaa isin waan kennamne duuba Minal ilmi. eenyu baana Yahudota baana Yahudota baana isin waan kennamne duuba isin waan kennamne Yahudonni. Ilmii tan beeytanii tan naq jettan duuba yoomi duuba kitaaba guddaa argattan yaa'i. Tawraatumaa darbe garta. Tawraatiin maal keessa jiraree kutuba an buuse keessa. Kitaabni hanqana guddaa muheeminan jennee isa kan. Musaddiqan jennaa mire. Way kitaabni hammana guddaan jiru jedhanii bara. Kutuba rabbiin buuse keessa. Akkasii jala bu'eeti lafatti haare jaratti isin waan kennamne duuba. Beekumsarraa waan kennamne duuba. Waa xiqqishoo malee hin kennamne waa xiqqishoo hoodee malee hin kennamne bicuu malee waan kennamne akka namaa duuba jechuudha ilmii beekutti duuba maaliif akkana godhattan yaa'ee. Akka kana duuba. Haa ilmi kaaliqaa laaluudhaan akkasii mire. Ilmi kutuba kana hogguu waliin lallaalisoo akkanaa mire. Haa ya gaafa kaan Nabi Khadiir maal jeen. Ilmiin kiyyaa fi keetis. Haa ya hanga gartee shimbirroon kun egaa minqaara isaatiin baharirraa wanni jeesan. Sanuma hanguma sanillee hin hir'isu jeeni. Nabi Muusaan dubbiin ni galteefi. Akkasanii jechuudha. Gaari waa ishee mawjuudu hin jenne ni murteessina. Aayye waan bahu takkaa mire waan nama keessa jiru. Warruuxu fi wan nafsuuno. Nafsee hogguu jedhanii fi ruuhii hogguu jedhanoo ismaan ilmusamma waahidin jedhan. Nasamaa hogguu jedhanoo hadiisa Aaya matni bulaa keessatti seenu tokko hin jiru. Nasamaan sun hin maali? Jaruma kanaa walitti tokko. Akkasi. Jarri sadeenuu tokko. Jechumaa wal dhabe malee kan isaa tokko. Akkasani duuba wala in shi'inaa. Wala in shi'inaa jeyya bimaanaa loo warra ji'u jira inii tana. Waloo shi'inaa akka waan ji'u. Wallaahi nuti yooni fi feene duuba. Wallaahi billaahi jennaan yaa Muhammadoo yaa'i siifin kakadha yaa duuba yaa ilaami muwaxxiyaa jaan kana wallaahi billaahi jechuudha jeeyyaaye. Gurbaan hogguu ofusa wallaahi tan hedduu jaan gartee raayyaan sun ji'a bar bar dubbiin onnee keessa gadi buutee bar. Haaya hanqa beeku san irratti hafarsa hanqan beeyne immoo ittiin seena. Hayyee wallaahi yoon ifi jechuudha jee nuti feene yaa'ee maalee yoo feene hedduma fuula isin ijjeessan jenne aayya waan gara keetitti wahii goone kanaan deemuu yoo feene jechuudha haya hoo. Lanazhabanna. Hayyee jawaabul qasami saaddumma sadda jawaabi sharxi kajaansan jawaabul qasami ta'eeti saaddumma sadda jawaabil sharxii ta'a. Haa walirra seene inni sharxiyyaa jira lamatti muwaxxiyaa qasamaa seene haaya ni cufaafirra hayyee nuti duuba ni deemna yaa'ee. Wallaahi kanatti hin jennu gaa jawaabiyyaa garaa bixuma goona amma gaayi. Wallaan duraan lafa jiraami tokko. Lana zahabanna nuti ni deemna duuba. Billadii ooxeynaa ilayka yaa'ee. الذي أوحينا إليك. Isa gara keetitti wahii goone duuba nuti ni deemna osoo deemuu feene jeeyyaay. Onnowwan keetirraa dilee goona duuba kutuba keessatti jechuu akkan argamne goona yaa'ee. Hayyee amma qur'aana kanarraa maaliin abbare? Billadii jechuun abbare? Mawsuulli kun Tun olii tun ifan bar ilmaa akka waan caccaaqan sun gartee darajaa namatti gootu. Wanti fincooytuun tun. Edaan fincooytuu afaan qal'attuu fi ta'an oduu taate edaa wanti sadarka nama kennit yoo humna zaayiraa taate malee. Aayya. Thumma laa tajiduu. Ani duuba ta maqaan hin yaamnen gaafa dura quraana jammare san argee kaa. Ama tokko nu wajjin qara ni fuudhe xiqqishoo takka fuudhe duuba ijaa bira. Xiqqishoo san fuudhe guddifadhu jedhaniin gurbaan ahdi guuteessa nama akkasii rabbi qajeelchin gar. Amta liji jedhaniin. Nin guddifadha jedheetuma teessa idaa micayyoon tun isa haajamte xiqqummaan tun. Gaafa kaan akkam goote udaan xiqqashaa tokko murteeti bakka gartee mataa gateettii tana bakka gartee mataa kaatan tan asit danqarte keessa uste waa keessa kutte hogguu tan uf uf je'ee ji'a bar isaan nutti hima hogguu je maali maaliin jeenya udaan xiqqishaa tokko na kutee as kaayee naan jette maaliif as keessa udaan xiqqishaa qabaa miti nurraa baasii hin jeen jedhe jaartiin xiqqishoo qabdii naan jette ona numaayyuu garda numaayyuu amma soo hogguu kaaftu kana isa naan jette jedhe Alladii mawsuula kana isa useetin dida jedha isa yaa isa gamana na garagalchite gamana didaa gamana useetu na garagalchite isa ta'aziima akka kennu afaanuma keenyatti hin argine. Haayyee summa laa tajidu. Summa laa tajidu. Ati immaa waan amala akkanaa kana baasuu dhiisi. Ta'ummaan jedhanuu sii galte. Mucayyoo akkatti hayyuu garte. Summa laa tajidu. Summa laa tajidu. Eeganaati waan gartu duuba. Laka. Ifiif waan gartu yaa'ee. Bihi. Isa saniin duuba. Aleynaa nurratti duuba wakiilan jechuudha duuba jeyyaaye wakiilan jechuudha duuba katti hirkatuun godhamu gartu yaaye ka itti irratti hirkatuun godhamu hin gartu jechuudha karratti hirkatuun godhamu akkana jechuun karratti hirkattee isaan nu barbaaddee isaan nu jala hordoftee aboo wanti kun sirrii miti eega duraan isaa kennitan irraa fudhatu waa sirrii miti deebisi naan jee na deebisiisu hin jiru. Qilleensa irratti haftaa qaba. Haa aboo rabbi kiyya bareeda wanni anuma qajeelcheeti. Hayyee. Aayee. Illaa rahmata min rabbika. Illaa rahmata min rabbika. Rahmata rabbii keetirraa taateef jecha malee yaa'ee. Rahmata rabbii keetirraa taateef jecha malee yaa'ee. Aaya tola oolinsa rabbii keetirraa taheef jecha malee jee. Kun sirrii miti. Warra firqaa seene kan sheekicha jecha isaa keessatti. Ati maaliif akkatti jala buutamaan hin jenne? Haaya jala bu'uun dirqamuma kiyyaa ure. Illaa rahmatan min rabbika. Haayye rifannoota rabbii keetirraa ta'eef jecha taraknaahu jechuun nuti siif hambifne malee jechuudha. Saniif siif hambifne siif rifanne duuba. Rahmatan taliiqu billaahi subhaanahu wa ta'aalaa saniif sii rifanne yaa'i. Ittisaala hogguu goone kakan. Yoom qaxii goone laakinna rahmatan min rabbikaa fi akkanaa jennu rahmata rabbii keetirraa ta'eef jecha taraknaa isa san sii dhiifne jedha. Aayyee kasani. Inna fadlahu inna fadlahu toloolinsi Allaha duuba kana ka toloolinsa ta'u yaa'i toloolinsi Allah duuba. Kaana ni ta'e duuba alayka sirratti yaa Muhammadoo ni ta'e duuba guddaadha ta'e guddaadha ta'e guddaadha ta'e guddaadha ta'e yaa'ee akkana qaba. Anarrattis akkasuma waa dubbii laafuu miti. Muhammadii kiyya rasuulan si godhe duuba hayyee duuba kitaaban sirratti buusee hadiisallee wayii sitti godhe eeyyee yaa'e sayyida walada Aadamaatiin si godhe eeyyee yaa'e. Asaa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudanii jedheetin sii kenne yaa eeyyee yaa'i ni'mawwan hedduu tanaa fi tanaan kan lakkaa'amne duuba ni'maan rabbii keetii duuba sirratti guddaadha yaa'i inni tokko kam as jiru kana qur'aanuma kanaa qaal qur'aan qur'aanuma sii hambisuun tokko Akkasani duuba jedhe duuba yaa'ee. Akkatti hogguu addaan baafte numa ta'a. Haaya. Gaariidha. Haaya. Qool qoolla inni tamaatinas. Jedhe yaa Muhammadu. Wallahi yoonifi wali qabamte duuba aleensuu jechuudha jeeyyaay ilmi namaatifi duuba jinniyyoo walitti qabamte jinniyyoo walitti qabamte ilmi namaatifi jinniin wallahi yoonifi walitti qabamte yaayee akkana jechuun waliif galanii. Waliif galani jinnirraa namni tokko hin hafne, namarraa namni tokkolleen hin hafne. Haaya namoonni jinniitii fi namoonni insilleen jinni kanaan nama jechuu ajillatti qabnaan. Haaya akkasi seenee baanaa bara. Haaya akkasitti ol gaatamtee duuba yaa'i. Inni kun ka sadarkaa tokkoffarratti ijaazaa bu'e jenne itti aanee hoo. Bi'ashri suwarin misliitu bu'e itti aanee hoo. Bisuurati min misliidha. Santu bu'e. Ta'aataa way jirti? Jirtu? Akkas. Sadeen kana dubbiin yaa'ee. Dhufurratti duuba. Fakkaataa qur'aana kanaatiin dhufurratti yaa'ee. Fakkaataa qur'aana kanaatiin dhufurratti yaa'ee. Haayye fakkaataa qur'aana kanaatiin dhufurratti yaa'ee. Fakkaataa qur'aana kanaatiin dhufurratti yaa'ee. Haya. Waan dhufan yaa'ee. Fakkaataa qur'aana kanaatiin waan dhufan duuba. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Kanaatu jawaaba. Ayyee hin dhufani hin dhufani hin dhufani hin dhufani fakkaataa quraana kanaatiin waloo kaana ba'duhum haala gariin isaanii ta'etti illee duuba gariidhaaf haaluma ta'etti illee duuba zahiiran jechuun gargaaraa yaa'ee. Gargaaraa haaluma ta'etti illee gariin isaanii gariidhaaf gargaaraa haaluma ta'etti illee yaa'ee. Gargaarsa jenna moo gargaaraa jenna? Cufattuu ni deema. Maaliif akkasitti deema duraan hin sii hime? Gargaarsa takkaa'u gargaaraa yaa'ee. Akkasani dubbiin kakkanaati yaa'ee. Fayyaa nagaa gaa amma maal je'a laale? Haaya. Law nashaa'u laqulnaa misla haadhaa ja'a. Sobaa mi dubbii sana irra deebisaa jira. Akkasani dubbiin jeeyyaay hamma duuba isinu isummaan walitti koflan ta'anii ja'an gaaf tokko. Mee koottuun jedhaniin aboo hanga inni axeena saxraa takkittii tana fa'aa waan dadhabu jee tokkotti seene jedhanii har'a mujrimni maqaa isaallee hin dhawu. Haaya. Isallee yoo taate hin beekne. Haaya maqaa dhahinsa san hin baane. Haaya itti koflan jedhan duuba. Ummannummaan Arabaa kun. Wamu biraatu jeeba. Nin tolchatti waan biraa fiditi. Haqaan guddaan dhugaa fidni hin jenne. Haayee walaqad sarrafnaa. صرفنا. Wallaahi dhugumatti jennaani nuti duuba ni deddeebifne yaayi. للناس. Ni deddeebifne yaayi, sarfii jedhan kana. Ni deddeebifne, sarfii goone yaayi. Takkaa'u maal goone? Bayyannallee goone. Wallaahi dhugumatti ni bayyansine yaayi. Wallaahi dhugumatti ni deddeebifne yaayi. للناس. للناس. Namaaf deddeebifne duuba. في هذا القرآن. Qur'aana kanaan keessatti namaaf deddeebifne yaayi. من كل مثل. Cufa duuba jechuudha gartee gorsarraa yaayi. Cufa duuba gorsarraa, cufa gorsarraa yaayi. Haaya, cufa gorsarraa jechuudha. Takkaa cufa haaya kalaama gartanii gaariidha gariibummaa qabu jechuudha akka masalaa. من كل معنى غريب كالمثل في الغرابة خجان كان أكسن يا إن تستارة مركب وجنسن مت دبي يا مكان مولد غاز واستعمال عمن كجرن مت دبي يا أكسن دوب يا واي برا ترغيب ترغيب أوامر بنواهي أكاسسا أولين بجنة بنار في قيامة سي silansanii ni deema dubbiin kee ajaa'ibaati. Akkasuma wajjii waan achitti dubbate asitti illee ittuma irruma deebi'a duuba. ولقد صرفنا maal wanta nan dabarsine. Haaya, yogguu as deemu xiqqishoo jebalee tasriifni sanuma. Akkasani dubbiin. آباء. ويل للمكذبين جيا فبأي آلاء ربكما تكذبان. Suuraa tokko keessatti illee ittuma deddeebi'ee taraa takka hogguu masii. Haayya kan suuraa meettuma dhiisee duuba. Hayyee فأبى. آبى. Namaa fi mi wanti kun lakki nuu fi miti jee kadii taa'u kunoo. Abbaan kee dhiiroo nama barate irraa. Ummaan ta'e hoo. Akkanumatti wal horaniituma qokorbeessaa ta'aniituma akkanuma biyya tanarra jiraatan jedhani. Mootummaa cabxe Khaaliqa kana se'anii dhiiroo. فأبى ni dide duuba. أكثر الناس. Irreeddoon namaa numa dide yaa'ee. إلا كفورا. Kufrummaa malee numa dide, kufrummaa malee numa dide yaa'ee. Kufrummaa malee numa dide jee yaa'ee. Hayyee. Kufrummaa malee numa dide yaa'ee. Akkamitti istisnaan dhufe jennaani didiinsa kana maanaa nafii qaba jennee dabarsine isaan maan dura. Akkasani. Hayyee, juhudummaa malee numa dide yaa'ee redduun nama وقالوا. قالوا. وقالوا ni jedhan yaa'ee. لن نؤمن لك. Hayyee, matootii Makkaa kana, kuffaara Makkaa kana duuba. Utbaa fi Shayba al-Marabiyati fi Utbaa al-Marabiyati fi Abi Sufyaani Nadri ibn al-Harisii faadha. Namoota hedduudha duuba. Hayyee, وقالوا ni jedhan yaa'ee. لن نؤمن لك. Nuti waan amannu, nuti duuba sitti waan amannu yaa'ee. Sin dhugoomsinu, sitti hin amannu yaa'ee. Ammamitti yaa'ee? حتى تفجر لنا. حتى تفجر لنا, hammati nu burqisiiftutti duuba. من الأرض. Dachirraa hamma nu burqisiiftutti yaa'ee. ينبوعا. ينبوعا jechuudha burqaa hamma nu burqisiiftutti yaa'ee. Hin amannu, hin amannu dachii tan baanan duuba. Ali ahdijuma goona. Biyya Makkaa tanarraa baanani. Hamma duuba nu burqisiiftee nu babbaqasitutti duuba. Biyyuma Makkaa tanarraa jechuun burqaa yaa'ee. تفجر fi تفجر tti illee jira yaa'ee. أو تكون لك. Hayyee. Hamzaa fi Kisaa fi Aasimtu تفجر kana godhe jedhani. Haaya, akka تقتل. Haaya, kun ammoo تفجر godhan jedhani. Akkasani haa. Amma duuba nu burqisiiftutti akka nu babbaqasitutti yaa'ee. أو تكون لك. Biyya masnuu taatu jedhani hija ilmu Rabbiin na qabate. Haaya. Dubbummaan akkanaatu nu odu Rabbiin ka ta'u taate mucjizaadha wanti kun isaa guute. Namni hogguu waan kana khallafan boodan namumaa way dhiisanii ree addunyaa tanarra dilee nama godhan jennee haasoyne. Akkasani dubbiini. أو تكون لك Yanbuu'aa kana jam'iisi yanaabii'a fil ardi je'eeti gadii sanitti qabaasa. Akkasani duuba takuuna laka. تكون لك Takkaa amma sii taatutti duuba. جنة Hayyee urun masnuudhaa takka duuba iddoon takka ijaarri takka duuba. نخيل Naklawwan irraa tani taate duuba. وعنب Ammas inabarraa kani taate hayyee. وتفجر الأنهار. Kun immoo tashdiidumatti qara'ame jedhani namuu irratti walii gale isii tana. Haaya tafjuraan miti kun amma. Haaya fatufajjira anhaara duuba yaa jechuudha jeeyyaay hamma burqisiiftutti duuba الأنهار magaddan hamma burqisiiftutti duuba sitti namannu yaa'ee iddoo tana jala gahattiin dhugu baanani khilaalaha. خلالها Khilaala walakkaa isiidha keessa isiidha jamu khalalin ka jennu kana iddoo isiidha walakkaa isiidha jechuudha jeeyyaa'ee تفجيرا burqisiisu amma burqisiiftutti sittiin amannu duuba yaa'ee haaya akka kana haaya akka kana duuba dubbiin isa kana walyaa'u zaa'idatun kaya abuubi jedhan min abbalmaa'u bishaan galliqimsuu san ayyee jannata hogguu jedhan ta dastee baalli isiidhaa sun dameeleen isii kun dachii isii jala jiru dhoysuu akkasii faayidaa isii. Ayyee akkasii walakkaa isiidhaa burqisiisu amma burqisiiftutti yaa'ee meeqa amma lama lafa keenya haya ammas. أو تسقط السماء. Otusqiita takkaa gartee hamma kuffiftutti duuba. السماء. Asamaa jechuun samii hamma kuffiftutti yaa'ee samii hamma kuffiftutti jechuudha. Samii jechuudha jechuun samii hamma kuffiftutti samii kuffisaadha. Samii kanarraa azaaba kan nutti buuftutti jechuudha. Hayyee haya akkasi. Kamaa zacamta. ما زعمت. Kana kennamu akkuma jettetti duuba. علينا. Nurratti hamma kuffiftutti yaa'een amannoo. كسفا. Aleynaa tusqita geessita aleynaa nurratti amma kuffiftutti kisafan jechuudha qixa qixaan jechuudha qixa qixaadhan jechuudha kuta kutaadhan jechuudha seeni afaan kiyyas dhufe yaa'ee dura afaanuma arabaa sani usee akkas godhe hayyee qixa qixaadhan jechuudha kuta kutaadhan jechuudha hamma nurratti kuffiftutti azaaba sayyaa'ee. أو تأتي. Gaariidha. Qara mujaahidun otus qixaal samaa'u je'ee qara ija'ine hin fudhannu si. Haay ati hamma kuffiftutti jechuu eenyu baana Nabi Muhammaduma baanani. Haaya kisafan jechuu jamu kisfatin ja'a. Jamu kasfatin. Haaya jamu kasfatin jenna akkas godha. Gaariidha. Naafi ibn Aamir Aasim. Kasfaa kun ammoo kisfaa kun ammoo kisafani jam'iidha hoona. Duuba kana dubbiyyaay rakkoo as keessa jirtu jaluma deemetin sirreessa haalataa jirtus gaa'ee. Kutaa kutaan takkaa'u jechuudha kutaa kutaa haala ta'e ni goota yaa'ee. أو تأتي بالله. Utaatiya takka amma dhuftutti duuba. بالله. Allahumma nu hamma dhuftutti yaa'ee. Sabu jarri maal godhan? Allahumma nu hamma dhuftutti duuba. Isummaan sun dhufu qaba yaa'ee. والملائكة. إن نشاء نخسف بهم الأرض جئ خالقنا ونسقط عليهم كسفا من السماء جئ innummaan sun yoo dhufe haa dhufu takkaawu atummaan nurra tokko kuffisii takkaawu isa innummaan haa dhufu yookaan takkaa taraa takka nu bira gaheetu magaa gandan akkam nagaa assalaamu alaikum alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh akkam bulta gurbaa kana naa ergeeti gaa itti bula tun hin taatu irra guggutti malee. Walmalaa'ikati. Kan inni hogguu dhufu dirgim dirgimmuudha. Walmalaa'ikati maleekotalleen amma dhuftutti yaa'ee. Maleekotalleen amma dhuftutti yaa'ee. Maleekotalleen amma dhuftutti yaa'ee. Maleekotalleen amma dhuftutti yaa'ee. Qabiilaan. Zaahiraan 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 goota yaa'ee. Qabiilan zaahiran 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 yaa kan nakiiri wan nasiiri kama jennu sani duuba zaahiran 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 yaa haaya takkaa oomaa jeena shaahidanii haala ta'een oo kafiilanii takka haala ta'een haa mee kama duraa san turre bareeda haa. Ayyee yakkuuna laka takka amma sii ta'utti duuba manni tokko amma sii ta'utti mana hoxxee keessa jirtu laalladhu namni nuu gaayi nama keessa mootii tokko dubbifna nabiyyii tokko dubbifna yoo jedhani bakka ta'an hin qabu manni kee yaa'ee. Saboo manaa fi wanni baddaa fi gammachuu maa walitti oomanii jira. Tunii fi waliin dhuftuu bar. Aayya. Aayya wantummaan isaaniitu waliin argatu guutumattu. Kun maraataadha. Bi'ayyukumul maftuun jeeme isaan maraataadha. Maraata waan Nabi Muhammad jedhanii isaantu maraata hin jenne. Aayyee takkaa'uu amma sii taatutti beeytin duuba. Min zukhrufin ziqiyarraa tani taate duuba ziqiyarraa tani taate ziqiyarraa tani taate yaay aayyee ziqiyarraa tani taate jechuun tasan hin jaaramte yaay ziqira gurraa fi harkattuu namni dadhabe kana mana guutuun jaaradhu jedhe gutiin rabbii nuu dhufte aya aya manni guutuun tashaakaamiin maarii joonis Maal hara dhaabbatus dagaleenis qarqoorroonis qalamni ittiin dalagan kunis siqiya. Otarqaa otarqaa takka amma ol kortutti duuba samii keessatti amma ol kortutti nuti hin amannu yaa'i. Haaya ma'aarija samii ka jedhan kan. Haaya ma'aarija aliyaa yazaruuna jedha. Ma'aarija samii kanaan keessatti amma ol kortutti sitti hin amannu yaa'i. Liiftii kaayattee liiftiidhaan samii ol duuba yaa'i. Gosa nurra jirtatti beeyna yaa'i. Walan nu'mina nuti malleen amannu duuba. Liruqiyyika kayfa tarkaa ruqiyyaka al-anbiyaa kayu sangaay wala nu'mina nuti namannu duuba liruqiyyika ayyee duuba gaariidha jechuudha ol koruu keetiif jechaan amannu duuba ol koruu keetiif jechaan amannu ol koruu keetiif jechaan amannu. Laal ol koruu keetiif jecha hin amannu jechuudha. Amma barga ol koree yoo namaan jee nama sobe beekanii sobullee gara solle akka isaanis se'aniirra. Ol koree jee kan koriin gaa. Ol koruu keetiif jecha ol koruu keetiif jecha hin amannu haayyee ati bichaan jechuudha. Takkaawoo biruqiyyi qabaatti mana baatti goona ol koruu keetiin amannu. Ol koruu keetiif jecha takka ol koruu keen amannu yaa'ee. Mazdarun ka mudiyyin jedhaani. Yamdi mudiyyan wa hawaa yahwi. Aaya wayyan. Wayyan ka haa. Hattaa tunazzila amma gadi buuftutti duuba. Nurratti amma gadi buuftutti hin amannu. Kitaaba amma gadi buuftutti hin amannu. Kitaaba amma nurratti gadi buuftutti hin amannu. Akeeka. Haaya fi qirxaasin falamasuu beeydiim jee oli sani taasee. Haaya. Duuba kitaabni kun Nabi Muhammad kana dhugoomsa. Nubugummaa Nabi Muhammad kana dubbata. Isa kana nuti qaraana duuba guutuun keenya qara. Takkaa tokko tokkotti qaraana. Haayyaadha. Haayya akkasitti qaraana. Haayyee amma nurratti buututti kitaaba yaa'ee naqra'uhu. Kitaaba san nuti kan isa qaraanu duuba. Kitaaba san ka nuti isa qaraanu yaa'ee. Haayya ka nuti isa qaraanu yaa'ee. Laal gaa akkami. Haayya walirra oofanii qara'ani. Akkanaa bartaraa takka. Tokkuma ta'eetiin walirra oofanii qara'an. Takkaa'oo adduma addatti. Bal yuriidu al-insaanu bal yuriidu kullu imri'in minhum an yu'taa suhufan munasharaa jedha. Adduma addatti laa. Ka abbaa jamaalis kophatti. Ka abbaa gaaddisaadhaa kophatti. Kutii rabbi lola. Ayya. Saboo jarri maaliif deemu? Fayyuma raga akkana godhatee warra amanuu beeka. Horuun amanne jee rabbi. Warri akkatti waa tasbaa tapha kun duraanuu amanu bara. Aya. Qul jee Muhammadu yaa'ee. Subhaana Rabbii. Ayyee. Rabbiin koo qulqullaa'e duuba. Rabbiin koo qulqullaa'e, Rabbiin koo qulqullaa'e. Ajaa'ibuma Rabbii kiyyaati jechuu bara keessa. Ajaa'ibuma Rabbii kiyyaati duuba. Ayyee Rabbiin koo qulqullaa'e waan isaan gartee iktiraa isaan godhan kanarraa yaa'ee. Hal kuntum sa'annin ta'e jechuudha duuba. Illaa basharan rasuulan jeeyyaay nama duuba ergamaa ta'e maleen hin ta'e yaa'ee nama ergamaa ta'e maleen hin ta'e aniin kun yaa'ee duuba akkana jedhe nama ergamaa ta'e maleen hin ta'e yaa'ee sila rabbiin kiyya waan dadhabuu mire anaatu nama Ergamaa ta'e tokkoomi? Way maleekaadha? Kan samii ol koruuf hin baanaa ba. Haaya ammas ergamaa tokko ergamaan kun isa ergeef maal ta'a jenna? Gabraami akkuma gooftaan sun itti ajaje namatti geessuu malee waan akkanaa ifii ni godhata. Eh? Fahal sami'tum ayyuhal muqtarihuuna lihaazihil umuuri anna basharan qadara alaa shay'in minhaa namni tokkolleen ka akkana danda'e tokko mee kamtu jira yaa jira namee jara namaa dubbiin dhaamne saboo maaluma rabbi isin godhatu aboo maaluma isaa aboo maaluma ja'an oliin yoo nutti hin dhufte nutti qottu. وما منع الناس وما منع الناس جياي وانا من دورجين دوبا أن يؤمنوا وما منع الناس جيا وانا من دورجين Ayyoominuu bi ayyoominuu goota yaa'i amanurraa waan aman dhoorgine yaa'i amanurraa waan aman dhoorgine yaa'i haaya amanuu kanarraa waan aman dhoorgine jechuudha. Amanurraa waan aman dhoorgine nama kana maal baana? Nama guutuu nama baana warra gartee kuffaara makkaa kanaaf akkatti jallina daba oofu kana baana. Warra daba oofu kana baana isaanii fi warra daba oofu. Nama waan dhoorgine jechuu ayyoominuu amanurraa waan dhoorgine kanaatuma fuula isaanii taayaa'ee ayyoominuu kanan baana. Qiyaasuman qaddanamti arbiin jarree duuba kunee duuba lisaana arabiiti yaa'i nama duuba amanurraa waan dhoorgine yaa'ee. Hogguu isaanitti dhufe keessatti duuba yeroo ammaan dura dabre keessatti hogguu isaanitti dhufe keessatti alhudaa hayyee hudarra haadi goona qaceelchan hogguu isaanitti dhufe saniin keessatti amanurraa waa isaan hin dhoorgine goota yaa'ee izii tana takkaa manaaf deebifta takkaa hoo Ayyuminuuf deebifta akka kana goota. Hogguu isaanitti dhufe saniin keessatti waa isaan hin dhoorgine. Hogguu jettu manaan deeme. Hogguu isaanitti dhufe saniin keessatti haayyi amanurraa waa isaan hin dhoorgine yaa'ee. Hogguu kan amanutti rarraasa. Haayyi amanurraa waa isaan hin dhoorgine jechuudha. Hogguu amma qaceelchan isaanitti dhufe qaceelchan kun maali wahyumaa? Wahiin qur'aanuma. Haaya dhugummaa nabi Muhammadi. Hayyee akkasani duuba jeeyyaayee. Hira diroo isaanin bayyanse qajeellun tana jedheeti ibsa godhe yaayee. Haaya illaan qaaluu jechuu malee waa isaan hin dhoorgine duuba. Saallaani ergee duuba. Basharan nama ergee duuba. Namni suni rasuulan ergaa lateen nama ergee yaayi. Tan inkaaranii bara. Rasuulli namumaa ta'uu barbaadani. Duuba jinni ta'a moo maleekaa ta'a? Eh? Maal jetta? Haaya. Haaya. Qawli wanni jiruuf qawli hogguu jedhan kan yaquuluuna bi afwaahim jedhamisa. Daliila wanni hin qabne abaluu akkana je, imaama kana akkana je, maarijoo akkana je, tanaatu kana jedhani bara. Jarri kanarra jiraa mire warri on burhaana way deemani. Illaan qaaluu jechuu malee yaayi kanumaatu isaan dhoorge jee yaayi. Rasuulli maaliin ta'urra jiran? Rasuulli basharan ta'urra jirani. Eega basharan taane malee kataa jedhani. Silaan wanni nu dhoorge rasuulli nama ta'uu kanaatu kitaaba fi rasuula kanallee rasuula jennee itti amanurraa kanaan nu dhoorge jedhan. Eh? Kun akkami nama dhoorge namni nama bulchu duraanuu namuma san keessaa taa'aa mire. Haaya mutma'inniina anzalna ilaykum malaka rasuulaa jeesila. Odo taa'an biyyattii maleekaa ta'e ergaan wanni maleekaa ni taaree sila. Taa'a biyyattii tanatti maleekaa akkamitti ergina ree? Waliufuu galani. Kun dhufnaan bar dirgimii malee. Laqotii alamru hin jenne. Dirgimii malee homa boo maal jettan? Rasuula gaa maleekaa haa ta'u jennu. Haa kana malee hoo kun hin ta'u jettan, ee kun hin ta'u jennu. Boombi diree godhuuf jecha. Haya kana malee hin jiru. Lafa sana alee maal bisuun hin jenne. Haya hogguma san hogguu itti fakkeessin. Haya yoo Oromoo taate Oromoo maleekaa kana fakkeessee aboo maleekaa ifiin jaalaa abbaa jabaal fakkaata. Bara gaarii namatti akka inni kakanattu bar. Bar bakka seentu suquta. Haya wanni amantaa teetii hin jirtu bar. Sumarratti shabbayee gad lakkisaa bar waan biraa cararii biraa sirratti. Wamta akka ajaa'iba gara. Haaya gara saniin akkana godha gara haani hoo halaaka malee hin jirtu bar. Mee jaa jira idan asumatti nu fide qolnu. Qul jee yaa Muhammadu osoo ta'ee duuba hayyee dachii keessatti osoo ta'ee duuba maleekonni osoo ta'ee yaa'ee ta'an biyyattii gaa. Akeekkadhu waan jedhuuni jeeyyaa'ee لو وجد وثبت أن في الأرض بدل من فيها من البشر ملائكة يمشون على الأقدام كما يمشي الإنسان مطمئنين مستقرين فيها ساكنين فيها مستوطنين في الأرض. Ajaa'ibuma rabbiiti. Hayyee duuba ammaan tana malaa'ikata maa jechuudha malaa'ikatun yookaan fil ardi malaa'ikatun osoo ta'ee odoo argame yookaan haa ammaa goones dachee keessatti maleekonni odoo argame takkaa'uu dachee keessatti maleekota osoo goone hayyee kaa'inani yamshuuna kayaa'an duuba dachii keessa kayaa'an jechuudha. Dachii keessa yaa'an kayaa'an miila yaa'ani akka nuti miila yaa'anu kanatti immoo amma namni miila yaa'u kun hogguma cufaa'u miilumaan yaa'ame eh maal jedhu hogguun taami amma otuu taa'umatti hin jirtu eega ee jette yeroo godina yeroo deemsatti nama haajamsiisa namni miilan deemaa mire akkana jechuun akkuma amma nuti itti jirru kanaaf muxma'inniina hayyee qubatuu kan ta'an isaan sun qubatuu kan ta'an yaa'i itminaanni kun sukuuna ja'a mustawxiniina ja'a isaan sun qubatuu kan ta'an duuba biyyattii saniin keessatti yaa'ee. Lanazzalnaa si jechuudha raabixalooyti. Lanazzalnaa nuti ni buufna duuba isaan san irratti ni buufna samirraa ni buufna duuba malakan maleekaadha buufna rasuulan maleekan sun rasuula haala ta'een buufna. Haaya. Aayya akkasani duuba. Wanni dhoorges waan jiru amantaa wanni nama dhoorge kana je'eeti kanarratti murteesse. Aayya. Akkasani duuba jechu wanni dhoorge waan jiru yooma man annaasa jeeti kan kaayi duuba. Kuni duuba waan nama dhoorgu qabaaree akkas taata. Taa'an yoo taa'an biyyattii yoo kana ta'e rasuulli maleekaa ta'a mire. Akka kana amma wanni maleekaa tahutti nama yaamu rasuulin baan. Taa'an biyyattii maleekaa tahuudhaa mire. Gama biraatiin hoo Maleekonni kun aboo sanurraa. Maleekonni kun ni bararanii mire? Bararuu dhabanii yoo miilan yaa'anii miimmas. Maleekotuma ta'e yoo kan bararre ta'e yoo kan bararree hin jiru gaa'e. Haay wanti lamaan kun dhabamuuno. Haay ergaan namuma ta'u kenna. Haayee basharaan jechuudha duuba. Amala kan maleekicha duuba ni buufna. Rasuulan inni ergaa haala ta'e yaa'ee. Kanuma irra gaariidha. Takkaa gartee maleekicha buufna maleekichi sun gartee rasuulan ergaa kan tahe yoo jennes sifa yoo goone numa dandeenya. Haala yoo goones numa dandeenya. Bifa kana jechuu jara lachuu osoo hin ta'in gaa malakan himma fuula ta'uu qaba malee akka inni yaabbate kanallee miti la. Wanti isaa basharan Haa ka duraa saniif deema. Haaya. Wa malakan yala annahumaa mafuulaan sirruma jeeka. Wanni boodaa tun sifa ta'uu dandeessi takkaa hoo haala ta'uu dandeessi akkasan. Haayee. Haayee qul yaa Muhammadoo kafaa billaahi. Kafaa billaahi jechuun kafallaa akkumaan jiruuti Allah ni gaya duuba. Ragaa ta'uudhaaf numa gaya. Iddoo kiyyaa fi yaa'ee. Iddoo keessanitti numa gaajii yaa'ee. Ragaa ta'uudhaaf numa gaa iddoo kiyyaa fi iddoo keessanitti. Akkanani duuba ergaa isinitti geessaa jiruu fi duuba. Waan itti ajajame duuba yaa'i. Akka isinitti hin geessine ta'uu yaa'i. Isinis akkana didaa jirtanii fi duuba. Akka fuudhataa jirtanitti ragaan Allaahuma yaa'ee. Haaya. Maaliif ragaa ta'uu gaayirre? Kanaatu fi quwwati ta'liili goona. Innahu inni Allaha kana ni ta'e duuba. Bi'ibaadii jechuun bihaali ibaadii goona. Haala gabroota isaa duuba. Khabiiran beekaadha ta'e beekaadha ta'e duuba. Hayyee beekaadha ta'e bijamii ahwaalihim muhiixan bizawaahirihaa wa bawaatinihaa. Basiiran ammallee argaadha ta'e bimaa kaana minhaa wamaa yakuunuu san argaadha ta'e yaa'ee.